keessa afooshi koos natti ga'eera. Yoonni aannan barbaade aannan sirriitti, yoonni nyaata barbaade nyaata sirriitti. Kanaan achi immoo seeraan raffisa. Atis taphatti gortee akka hin dhiisneef dhaggeeffadhu. Seeraan mucaan kun waa ta'een na waan hin godhu beeka. Haati kee eessa deemtee? Haagamsaa guuruu deemtee? Haagamsi dheedhii qabaa? Dheedhii bilchaataa qabaa? Amarsi! Maaloo kottu anlee xiqqoon taphadhaa kottu maaloo na gargaari ka'a? Sitti kennan miti ofii keetii ursii jira. Eebbisee Alisan maaloo kuttaa xiqqoo na urursaa wajjin taphanna? Abuun hin dhiisis akkasii takka taphannii si urursina. Gaafa kan keessanii garuu an akkasin ture? Ta'a ta'a lafa ta'a. Ati keessa deemtee? Haagamsaa guuruu deemtee? Haagamsi dheedhii qabaa? Dheedhii bilchaataa qabaa? Haaloo meetii qabaa? Aqui charmina fit rafera.